Maaruuko. Callaa wajji wajji dhuftanii callaa. Gizeetti dhuftu dhuftee akkam jaartiin tiyya. Waaw, ambar faanan tola agartee mi? Hedduu faana tolta. Akkana akkana na beeki gaa. Kana booda na kabaji. Sin kabaja. Hedduu. Welcome maaru baga nagaan dhufte mangistii teenya. Miti eessaa dhufte mee waluma gaafannaa. Dumaashii ishii tala maffaatiin wal barsiisan. Mee maaruu. Maaruu eessa jira? Maaruu naqi yoo jiran komantii jala. Walaa baratanii. Turrii na wajjin wal barsiisan. Dammee Usmanaa fi Maaruu wal beeknaa waan hin taane haasa'ini. Yoo wal beektan maal rakkoo qabdu? Nan beektu seete ishiin idaanu. Oo akka dumaashii taate ni beekti. Ee beekaan jettu. Maaruu koo. Wayyee koo zammee koo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum isin hundinuu nagayaa fayyaa. Waalaikum salaam warahmatullahi. Warahmatullahi wabarakatuh maali ta'e qaali. Ay callaa jala dhuftee jaa callaa ifirraa dhorkitu. Bara eegaa itti bara faanan tolaa jeeni. Naannoo tola. Nagayaa. Beeruu nagayaa maaliif jirta? Nagaa maarii maali jirti? Fayyaadha alhamdulillah. Fayyaa wallaahi kun alhamdulillah. Maaru Suuzii fi Turinallee dubbisne. Suuzaan naan naqeeneera. Sadii sadii itti daadhu hin jenne yoo fete. Lama harkatti ta'e biraa. Amma lama harkadhe. Lama bakka takkaan harkadhe sanuu olla. Eenyu fi eenyu harkatte? Tuninaa fi Suuzaan. Tuninaan hin feetu. Dhiyoon tana naa himtee jirti. Kophaa feeti isin. Saniif na dheessiti daasitti. Ee isin kophaa feeti. Suuzaan garuu hin beeku. Tuninaan diddee jirti. Suuzaan illee hin feetu dhiisii. Feetu bakka hin fadhu jettee jirti as jalatti hin fadhu. Wallaahi nan fetanii akka dhugatti. Zammee si feena akkanumas si feena ree. Oo rakkoon qabu tattaanaa isin irraa deema. Ol jabeeffadha. Ay, Pabloonus eekama asirratti. Lakki miitii qabanneetu koflu jirra. Ah. Akkan dubbanneef gaa qurxummiin bishaan tofannu jireetti. Haayilaandii bishaan. Afaan isin jira. Mozambique. Lakki bishaanuma bishaanuma baar kana. Ta'uu giddee kun liqimsullee hin ta'u. Alaa gannaqa Maal? Ganneen Maqaa isaati? laa bishaan Gannaqa? bishaan bishaan afaan jiru sana haa tufani haa gannaqani. Oo bishaan baanta maqaa isaatiin see waran gannaqa ijoo yaamuuf hin kan. Nama wajjin danda'uun gaa zamaan ofii. Jechuun gannaqa itti akka nama nama yaamuuf jettee maqaan see waran. Lakki akkas jechuu barbaadeeti miti. Maal qaba duba dhangalaasii faayee. Dhangalaasii natti barre gaa na jechuun an gannaqatti hin beeka bishaan gannaqa midhaan gannaqatti hin beeka. Gannaqaan arraba. Maqaa namni itti jaamuun isaa miti sorry. Thank you Suziko. What, what is people? Guys, Suzy follow godhan hundi keessan. What is people? Thank you. Galatoomi Thank you Suuzii. Jangamiyo. Machu Galatoomi machu Suuzii. Suuzii koo galatoomii. Galatoom bareedduu tiyyaa. Follow godhe gamme. Thank you. Maal godhe? Follow godhe. Giseen dhiiraa si kan malee nama gootu mee? Dhiiraan kun bilaa sitti ho'i dhufaati. Itti deeb ammas itti deeb sin jaaladha sin ayyoo kun gowwaan. Suuta Laree suutaan. buqqallise. Suuta suutaani. Hedduu nama nama ismaartiidha ijoolleen ta'e. Ijoolleen bara ijoolleen karaa kan nyaatamu hundi ishiidhaatu jatti yoo. Follow godhaan hundi keessanii. Yes. Thank you jennee jira Suzaan. Galatoon. Galataan bareedu. Haasaare. An dhufnaan callistanii ogguun an jiru atillee haasawuu hin beektu an gadi hin bu'a. Jala Na jalaa badaa. Lakki akkasii miti akkasii miti maashii ta'e. Wallaahi gisee dhaan dhufe sammeen haasawuu hin danda'u. Akkasii Jala bu'eetini. Jala Wanni damaari. Jaasa. Maal? Ay lakki maaruu. Namni Ati namni jalaa lama baaduu kutee kaatifeetu jiru si jalaa badee hin beeku haasa'u. Akkam? Nagaa fayyaadha. Akkamiin na jalaa badde? Dumaashitii ganagaati. Nagaa fayyaa wallaahi. Baga wal agarre gaa. Wal agarreen Hayi. Jaartii xiyya isaan irra dubbisuu beeka akkam. Zammee nan qaanfachiisin gaa. Inni idaanii qaanfattaa wati. Hayi. An bara hin affaari. Hayi. Ni qaanfatta. Sammeen ogguun an jiru haasawuu beektu. Yoo kana Osoo amma silaa qaanfachuu baadde an qammaa geeman taphadhu zammeen. Ee dhugaa keeti. Naaf beekta akkas jedha. Karaa tana amaara ta'e meeti naaf si geeba qabata. An akkattuu amaara naan jedhan yoo achi na qabatte yoo. Ee dhuga sittaati. Eegaa. Ati amma shawaan daa'e goradhu hanga geeba taphadhu. Mokkoruutti hin jira waan si ajaa'ibu. Shawaan daa'e ta'e. Hayree funta nama Facebook irratti nama steeminaa jettee suuraa post gootee beekteet. Ay, suuta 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 achiis. Gubadhu gaan faranjii gijijaan hin jirtu jii hindii gijijaan hin jirtu jii lolee lolee komantii jala. Ay, maali kan barbar akaakuu kiyyaa fi saahibni akaakuu kiyyaa wal beekanii maali kan baariin fira Luuccaadha ijaarreen waliin dhaloina. inni luucca ijaarre. Ati Barka Oromoo ture hindii bulcha waan taame luucca ijaarre. Isaanumarraa hafne. Ibsan eessa jirta? Zammee zammee ahlan ahlan. Akkami nagaa qabdaa? Nashaata. Fayyaadha xiqqoo cise kee jaartii biraan gisee teessu. Ayyaa ayyaa giddi qabaatin dumaashii dhaabe. Xiqqoo siqe maaliif akka waliin dhabne kabajaan tun hedduu gaarii. Achiin sodaatin. Ati gaafa nan hin fuudhin sanuu giseen fireendii biyya fidee si biraan ka'e miilaan tuqxa natti himti galgala mucaan saahiba keetii sun miilaan na tuqe naan jedhe. Akkas goote. Callalleen akkasi miilaan tuqa. Aboo aboo hayantaraa meeqa gizee feete asumatti ati nama gaarii jetta gizee feete asumatti Callalatti mitireet. waan takka naan jee bakka waan takka naan jeen. No ati bakka biratti gaarii bira hedduu gaarii wallahi bakka ammaa foshatti si nyaachisa siitu harka dhiqa Ayyee nyaata si kan ayyee maaddaa si dhaleessa bakka kanatti gaarii ayyee isatti hin bada. bakka dhalaa. Maamo taayimoo taayimoo wal Amma sattara. yoo kalee na dhukkubne yoo kalee na dhukkubne hunda sababa keeti. Thank you, sir. Ayyee gaa waan dubbadhu amma amma bishaan Gaafa qo'annoo sun gaafa qo'annoo sun giseen fireendii fidee dhufe fincaanii gadi hin ba'u. amma amma bishaan afaan na jira. Nama duuba inni sin fadhu anaa si fadhaa barjaan hangaati fincaantee dhufe. Micoon guyyaa Dhukkuba dubbachuu takka tana sodaattee dura walitti hin dhiyaate diru takka jettee tana dura guyyaa dhiyaate walitti hin diru jettee Oh. sodaattee galgala natti himti silkiin. Takka tana dura fideet beektaa na bira gabbee san booda ni beektaa hin jeen gurbaa kana waa'ee isaa ni beektaa hin jeen. Een hin beekan an jette sirni beektaa hin jeen gadi fageenyaan hin beeku jette akka inni dhukkuba qabu ni beektaa hin jeen. Mee Maal wallaahi qabu? dhukkuba qabu ni beektaa hin jeen. Gaafa qallaa gaa. Ee na amante miciyyoon. Ni amanti. Akkasitti si jalaa gara Namni gara galchee bara. namni qatu wadaba qabnaa karaa Jibuutii kana. Hayyee. Makiinaa yaatu tun hundi teenya ittiin dhalaan duraanii takka numa amanti. Ta ammaa tanaatu shaatira ta'e malee. Ta dur. Ta dur Mana namaa yoo TV garsiiftee kan jetteeris numa amanti. ta dur bar TV akkana sii baallaalti saniifi. Ee ta dur hedduu amma garuu shaatira. Jarri. Ta dur bar Amma isaan tun shawwatu jira. Ay, ay, isaan qiima nu shawwatu jiran yoo nama meeqanuu ta'anii dabilii hunda si ta'anii miti fedhan. Ee snaappiin akkana wanni ijaanii bakka maaddiyaa tokko fa'aa biratti work day maarree day guyyaa hojii maarree maarree ijaanii mana nama isaanii seenee snaappiin nuti hayi lubbu hayi lubbu idaa isaaniitti himi. Anuu suuraa ka'uu ni beekani silaa mucaa muuvii faan hojii dalaganii kaameraamaan ta'anii. Kafalatu jiran waan durgoon.